الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله. رب الران أقه الحمد لله، بقر قسني يا أكي في الله، بريد مسلمان أكن إله، وبريد كرهان إسلام والله، ربي سن أكن فشكر لله، من لا قري محمد رسول الله، صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبدأس كرا إسا غاري داندي قجلما مصطفى المختاري، دين سان أفكن برقان نمن بهري، نئما في الأتما كان انقمن داري، يا بكم صدقا كلام الجباري، يا قولي خالقا اتكم من النار، رحمن قطعتك أتن براري، نتن دلنيني نوفت الدؤاري، تقوى النجاري إلهي إيمانا، واغفر لنا ولوالدينا. Islaamummaa jechuun yoo qalbii irraa kaate, muslimni dhugaadhaa kan rabbiin sodaate, dubbiin bakka kanaa abbaatti jabaateef kun mal bu'aa qaba ka bifaan fakkaate, ka olii buliinsaa faallaa diinii taate, ka yaadaaf hojiidhaan diin irraa fagaate, meeqa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate, ka badii hojjetu diin ofirra baate, ka ardiin abartuu baachuun itti ulfaate, badiinni hojjetuufis irra jiraate, yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate, hamma turte beeyta yeroo raftee kaate, yaa nama diin baate hojjattu isyaana, واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. دبين بكا كنا يا أكي جبادو، ديمتولي تيتولي ربي كي صدادو، هل كاني في قويا كي ستو في يادادو، يكا كي أرارا خالقا غافدو، مالو جاچان جرا جدي اوفتو هدو، كيري هجادو تي هم تورا توبدو، ربي في كل كله حالك تلفدو، كرور جرين يا قرآن قددو، ألا في منك ديني دان جردو، أسر جلق بابر دبين هبدو، ماتي كي ديني دان قبي قد فدو، ملكي هرابوري اتم برباددو، ربي في الرقدو هرقا أولانا، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbiitunaan deemee karaarra nama isa gama yaada kootii tachisin deebisa, waan dubbachuu ka'ee tachisin jeesisa, waa'ee sooma irraa waasin dhageessisa, keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa, nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa, abbaa fedhe rabbiin geessetti deebisa, bagasin in gahee jedhee sin eebbisa, gurra naaf ergisa ayyuhal muslimiina, واغفر لنا ولوالدينا. Baga sinin gahee jedha sin hundaani, kunoo nurra dhufee ji'i ramadaani, alhamdulillahi galata rahmaani, ji'a isa keessa buufame qur'aanni, ka keessa ergamaan nabiyyal hudaani, ka keessa daan bahee dharaa fi dhugaani, kunoo nurra fidee gooftichi guddaani, ji'a isa keessa hidhamu shaytaanni, ka keessa cufamu yaa akii azaamni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni, ji'a walasaa buufamu rahmanni, ka awsati isaa magfiraa rahmani, ka akira isaa hataqamu namni, yeroo kan arrafuuni jabaata gamni, hin daguu hirribni afaansaa qur'aana, واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله قالني كيتما أتنو ملكسي إلهي أفما، جاء كير إدسا أكباتي كما، نمسان أرغتو نقدي هندما، ستنو بداس كراك جهلما، نمنا تجلفتين. Qajeelu yoomuma yoo zaahira laalan hundinuu soomuma ka soomee dhabulleen baraa kumaatama kasaara maxaara irra hedduun namaa ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan falaysa lillaahi fi ayyadaa xa'aamaa beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa najjinaa yaa rahmaan hongoo jabduu sanaa waqfir lanaa waliwaalidinaa. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu wannati irraa soomtuu dhagahi waa heddu dura qulqullaahii rabbiif nama jidduu dhiifama gaafadhu nama zannii qabduun yaa kan ahaliif ollaa kan keetiin wallabdu ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu miidhuu sin dandeettu wamaa harkaan qabdu kottuu as deebi'i wamaa sin fayyaddu ka jiruu kee hundaa badima kassabdu ka muslima gidduu nami imaana gaddu rabbi irraa si dhowwaa bardalagaa badduu sirratti dallanaa dallansuusa jabduu daftee uf hin dhaqqabdu maa feydaa salphinaa waqfir lanaa waliwaalidinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. قافتك رسولي من بري كراني كتبان قهي أصو قرأ جراني وهين التلفنان جدون جلسني آمين آمين جدان هرك ألفوراني جتشا كان السدير ردد بأني بودا قما كتبات isaan deebinaani gaafii dhi'eessanii sahaabonni isaanii mallageessan jechuun yargama rahmaani waan isaaniin galle irraa gaafatanii ka dhagayan immoo itti hojjetanii ummata gammachiifame jannataanii ka jannata taheef wallaahi jazaanii dhagay waan jedhaniin rasuula mubiinaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Jedhan nabiin rabbii wantan jalliseefi sababbiin an kutbaa karatti dhaabeefi jibriiltu na dhufe yaa jaranareefi waayin na godhamnaan anis dhaqaseefi dubbii rabbii guddaa irraa dhagaheefi nama waa sadii rabbiin abaareefi ka duraan kasaaraan saabiqattareefi amiin jedhi jennaan anilleen jedheefi itti haaqee baluu isuma fedheefi sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi ummatatti geessi ajaja kenneefi waan ummanni duraan dhagaheen beyneefi irraa dubbateefi kaaliqni olaanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Jechi kun jechuma rabbiin irraa tahe hadiisul qudsiidha namni waa qara'e jecha rabbii guddaa jibriilis dhagahe wahyiin itti dhufe rasuularraan gahe jedhe rabbiin guddaan guddate ol ta'e namni waa sadii waa dhugaa hongahe tokko nama maqaa nabii rabbii dhahe osoo salawaatan jedhin dhiisee ka'e waa hongahe funyaansaatiin lafa dhahe sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe itti haaqee baluuf goftichi ol tahe isatu jallate dangaa achi bahee waan rabbi irraa tahe khaaliqa olaanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. يا نما إرقاكو كان قيبته إني لما فهم ماليوتي فيدمته نما هذا فبا إسا ركبته كجنة سين إذا كدمته كإسان أبارا سان اتجلته ربي اللي نبأ badin saasabate isa jecha rabbii irraan tarkaanfate akkuma khaaliqni qur'aanan dubbate. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. dhagahiyaa namaa ergaa koo hubate shirkitaan rabbii waan jaraa dubbate haqa isaanii beekaaf akkasuma rarfate isaantu waan guddaa jazaa dabarfate nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate bu'aa ba'ii baay'ee isaanii itti fudhate yeroon takka isaaniif yoon boqannaa taate guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate qooda garaa garaa walirraa qooddate kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate hamma humna isaatiin hunduu tattaafate haga guddisutti yoom aara galfate qalbii dhukkubsataa yoon irraa fagaate ni jedhu yoo argan malla duraa taate mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate akka waan ruhiinsaa duniyaarraa kaate sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa nama Rabbii fi Rasuulatti amante, haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte, kaddamachuu qabda waan hundaa sabarte, waan isaan si godhan hundumaarra tarte. Wallaahi osoo toltee duydatti illee baatte, beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte. Wanti an si dhaamu tana bira hafte, yaa nama dhageette itti fayyadamte. Waasiin jechuun oolan jecha isaanii ilaalte, fuula ittiin guurin isaan dura teette, isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette, haqa isaanii tikse hammuma dandeetteen. Rabbiitu si tiksaa yoo sarra'uuf keette, garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete, daliila godhatte wama ufii feeteen dildila jaarratte yoo har'arra ceete, beeki yaa nama naa badii mataan seente, qubtiin kee jahannamii boru atuu beeyte, gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte, qixaanni Khaaliqaa jabaadhaa dhageette. Dur ergaan si geette hadiisaa Qur'aanaa, واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله ربي يا الله، درس زلالم يا كان دين ساء نالا في سياتي يا دكان كوبه، ارغانتي يتوني قر سلاما قهو كابف كيب بها دهنا فجأو أكا دكانان مرادكو قهو، دبينتي يتوني سماف قفتأو هرسيف دبتني بريت ملكاو نارغاف دقايا إرقل qulqullaahu an kanan si kadhaa Rabbii Allaahu, ati ergaa gaarii qalbiirra naa kaahu, waan qalbiin dheebote ittiin deebu bahu. Dhageessa yaakii waan an si taasahu, yaada koosa duraatti yeroon deebi'u, waa sadi dubbadhe lamarraa haasahuun, tokkorraan utaalee yaanni koo faca'uun. Wallaahin dubbadhaa hin dhiisu hundaahu, iznii Khaaliqaatiin dhiise gadin taa'u, waan inni fedhetu taha insha Allahu, fedhii isaatiin hunduu isarraa haa ta'u. Kunoo asirraa ka'uu namatti deebinaa, واغفر لنا ولوالدينا. Yaa obboleessa koo dhagai qalbiidhaanii, yaa nama qalbiinsaa guutame imaaniin, ammattiin deebi'aa dhaamsa koo duraanii, waan Rabbiin dubbate gooftichi guddaani kajalaanuuf himan nabiyyal hudaanii. Waa lama dubbadhe, inni sadaffaani nama sarra dhufee ji'i Ramadaanii, ka Rabbiin sammaariin sababa saasaniin hongoonsaa sabattee fi kulli zamaaniin isarratti taatee dallansuun Rahmaani. Kanaaf jedhe jedhan nabiin Rabbi aamiin, Jibriiltu na dhufee jedhinaan jennaani. Dubbii kana laalaa gadi fageenyaani, yaa ummata Islaamaa hundumti keessani, bora kan qaanyofne Rabbiin wal geessanii, hunduu fuula Rahmaan dhaquudha teessanii, garuu dhageessanii jecha isaa Qur'aanaa, واغفر لنا ولوالدينا. Ji'a khayriin isaa waggaa hunda caalu itti nu deebisee shukriin kajaliilu, alhamdulillaahi isan dhibu maalu, kan isaati shukriin eenyu isan dhaalu. Namni Rabbi buleen imaasaa wallaalu, Rabbarraan nu gayuu waan hunda caalu, kana beekuu qabna dursinee madaaluun, warra waggaa dabree as fadeeme ilaaluun, ka waggaa hanqate duniyaarra galuun, deemsa karaa dheeraa fageenyatti maluun ni beeytan. Namni akiraa deemeen galuu, namni qabrii seene deebi'uun hin malu. Kanaaf waa shaagalu أيها الإنسان، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا.